Ijoollee mana madaamii ani sinumaaf yaadde roomaantikii kana ilaaltanii ammasini maal keessa jirtu? Maakii fi ibsishaa kana ilaaltanii haala akkamii keessa jirtu? Naa himaa bannaataachuu. Silaasintuu jala taa'aa bultuu kanaan durallee jala taa'aa turtanii jaalala irraa barri jechaa turtanii amma kana basgaabir. Akkamumaa maaluma keessa jirtu adaraa keessa anoyyuu bagan gizeedhaan heerumeen jedhe roomaantikii isaanii ilaalee roomaantikii jaraa ilaalee jechuudha. An bagan gizeedhaan sassaabamee silaanis yoona kanaa argitanii asumatti sirreeffadha. Kaameera maratti sirreeffadhee viidiyoo hojjedhas. Mafi mushkila. Maaliif seetanaan qaatan heerume ka roomaantikii keessa hin jiru. Hindii keessa hin jiru. Itoophiyaa fiilmii keessa hin jiru. Humaa keessa hin jiru ani. Humaan anta malakkatu. Garuu isiniif yaade dhugaan isiniin jedha. Amma roomaantikii kana ilaaltanii maal keessa jirtu? Adaraa keessan maaluma isinitti dhaga'amaa jira? Anoo yoomin jettani yoomin galee akkattiin jaarsa koo jaalallee koo faana wal hammadhee wal godha hin jettani? Huma jedhama. Anuu jedhaan ture. Imimmaanuu yeroon buusu jira. Yeroon boo'ee jira. Nan boo'e. Kun amma kan irraa fi akkasti quufee akkasti qobaa taa'ee odeessu kana boo'aan ture. Abshira sinirraa. Amma sin jajjabeessuun dhufe. Warra roomaantikii kana ilaaltanii bishik jechaa jirtan sin jajjabeessuun dhufe. Ganaa sinirraa hafeef bakka dakmoo nyaalan nan dadhabbi bakka jettanii ciistu. Isa bichaadha. Ijoollee deessanii of jala dardartanii ijoollee bukkee naqxanii bakka kana wal jireenya maaltu jira? Kanuma afaan dhiphachaa fe'anii kanumatu baay'ee narraa fagaachaa tureettu. Akkas jette jechuudha. Sin jajjabeessuun nagaa waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa gara waaqaa ta'u hunduma keessanii nagaa afaan haa ta'u asinum ka nafoonna ilaala isheedhaan jedhanii jirla nafaan haasaaltachi achi teesse. Yaa waan naan jedha. Innaa mee sagaletti kana dhaggeeffadhaa mee balaadhumadha waa'ee miidiyaa kanarraa xinnoo fagaachuun xuruudha. Amma warri jaalalleewwan tokko malakki haadha manaaf abbaan manaa tokko faamasoonni tiktookarii tokko addaan bahanii jedhanii shokoshokaa yeroo isaan immoo baay'ee fiqirii gallatsaa turan fiqirii agarsiisaa turan jaalala anuun ilaala bar baay'ee tokko jechuun maayini kun feekii wayitii akkuma akkas wal goggodhu laata'e namni hunduu girr jedhee maayii dhuseetanii jaalalayyuu mana isaanii keessatti ilaalla akka fiilmiitti jedhan namoonni baay'ee nun jaalala achitti ilaalleetu obsaa jirrayyuutii isaan immoo walirraa adda baanaanii maal heerumnaree kan jedhan fa'aa jiru. Mee gara maakiifaatti sin deebisa ajandaan jijjiire toon beekini maaliif waan hin jedheef isinittan hima abshira. Warra arsiin heerumnaa dhiirtota arsii meeshaan isaanii akka wadala harree dheertuudha. Mootorri isaanii oowwaadha. Warri arsiidhaa daa'imummaarraan garbuu fi qamadii nyaataa guddatan dhiirtota arsiidhaa meeshaan isaanii akka wadala harreeti. Taa gisee sin jedhu jiddaniitini itti dheexanii dhiirota baaletti amma gaakuma taree maayee keemtuun torbaan bakka kanatti iyya kasa buutee afaan lafeen keessaa bee fuulii isa duraan finniisan qab nama finniisa qaba. Ibsi shaappilis micoo galgala takka irraa suuta irraa jee. Micoo iriftii kan ibsa takka iddoo irraa bee micoon bootoo dhukkufatanummaa duratti taa'e. Yaa bootaa dhalaan nyaata argeetu dhiirota baalee fitin heeruma dhiirtota baalee meeshaa qabdii hin dandeessan dhalaan nyaata argee uummata kana fitin heerumna keessa hin jennu jiddanii itti dheetanii mi haa yagaa. Naande afaan namaa keessaa hin baanu afaan miidiyaa keessaa hin baanu afaan ijoollee keenyaa keessaa hin baanu kunoo kos jedhanii sirratti eeggatu tuqaa tokko sirra barbaadu yaa rabbii maalidha isaanii. Innaa jara keenyaa akkasis jedhamee jira jechuudha. Jaalalli maakiif ibsishaa kuni baay'ee biyya gooleeti jira biyya dadammaskii jira. Uummanni rafeen bulu jaluma taa'aa hinma ilaala bakka fiqirii ta'ee jira uummannis isaaniin ilaaleetu inni kaan hin gammada inni kaan immoo hin inaafee kan muxuxu godhe arrabsus jira inaaffaadhaani kunaa mucattii waa isheen fakkaattee kunaa basuma minaamin binaamin kan jedhus jira maashaallah jedhe jammaree kan arrabsus jira. Innaa ani maal jechuun barbaade seetanii qubna garannaa isinitti immoo amma maakiifaatiif ani yaaddeetiin jira.
dhugaa dubbachuudhaa fi yaaddeen jira maaf seetan beektu akkanatti girrisni taqilaalaan osoo beer sabii taqilaalaan akkanatti ija irra buufatee ijoollee kanaaf na yaaddee dhugaa siniin jedha barakkan qosu isinitti fakkaata ijoollee kanaaf yaaddeetiin jira leesh jedha jaalalli ija buunaa hin ta'u hin barakatu maal taate jaalalli ija bu'ee jennaan naa xinnoo ishii itoo ija namaarraa qasqas godhaniin jedhan xinnoo ishii dhugaa waaqaa jechuudha amma namni hundumtuu akkas afarsamu hin ta'u ija bu'a dhugaa waaqa ija bu'a nama baay'eetu addaan bahee jira kun ammas warra maqaa isaanii dhahee kanaa Liyuu fi Qidus kanaa addaan bahanii jedhamaa jira miidiyaa kana irratti immoo tiktookaroota ta'anii tiktookaroota warra xindoochi jedhaman jechuun warra gaa'ila qabanii yookaas immoo jaalalleewwan ta'anii warra hojjetanii warra gaa'ila qaban keessaa Liyuu fi Qidus kun garmalee warra baay'ee faamasiidhas namnis baay'ee jaallata akkaataa namni isaan jaallatus immoo akkaataa isaan itti haadha manaaf abbaa manaa ta'anii jaalalli calaqqeen jaalala mana isaanii keessaa calaqqisu namoota hundumaa keessa jira laphee namoota hundumaa keessa jira. Anillee baay'ee nan jaalladha jara kana nan ilaalas waan isaan godhan namatti tola baay'ee tokko waan ta'e feekii wayiis hin fakkaatu waan kaameeraadhaaf hojjetamus hin fakkaatu ta'een beeku akkamitti akka fakkeessanii amma garuu maaltu dhufe addaan bahanii yeroo jedhamu ijuma kaameeraatii ijuma miidiyaatiin jedhan miidiyaa kanadha jedhee yaadaa jira kanarraa kee maalan jedhe seetan maakiin faas jechuudha ammoo kaasanii osoo xinnoo ishee jechuun yeroo waan hundumaa kaa miidiyaarra godhaniiru isaan amma gaaffii gaafachuun maakiin maayitti warra maakiin hin gabaabbate jettuuf deebii maalii qabdeetti waan baay'ee waan namni jedhee ishee hamatu tokko muudii faaratti qabatan achas deebistee qubna gargootee safaa gaggaafatti kanaaf an ija kaameera ija miidiyaa boodeen sodaadhe dhugaa waaqanan sodaadhe ila mucaanillee baay'ee bareedaadha namni dubartiin keenya murakkatti olitti kaateetti itti xinneessi itti hir'isi irraa taa'i ija boolla bu'ee ilkaan lafee keessaa bahee shan tokko siiruu darbe maal jetti hin goddaa'aa jirta narraa goddaa'arta hin goddaate suuta narraa jedhi jetti bakka kun inaafaadha jechuun tokko keessa sobee qosaa fakkaata malee dhugaa waaqa nadhoo gurguddaan kun faama inaafaa qabu warri hin heerumne kun warri bara fixan kun faama inaafaadha gammachuu qofa isinitti fakkaatu isaan ta'anii isheen heerumte waan ta'eef laayifii akkanaa jaalala akkanaa immoo hin barbaadu waan ta'eef hin ta'u ani karaa koo xinnoo haa hir'isanii laayifii miidiyaa kanaa laashaa jedhanii akkuma warra kaanii xiqqoo dhodhoskaa hamma ta'e mul'isu bakka miidiyaa marra akkanuma waan hundumtu galas jedhee miidiyaarra yoo ta'e dhugaan siniin jedha hin barakatu ana sinitti hin barakatu budaan nyaata budaan miidiyaa moo qat gootee nyaatti gara silaa gaa'ila kana moo baay'ee adamsiti nama baay'ee addaan bahe osoo nama baay'een jira jedhamu hin jiru wii isaanis addaan bahanii moo jettee mataa kee qabatte iyyita kanaafuu adeem beeku warri itti dhiyaatan gorsa xinnoo ishee qabbaneessa miidiyaarraa zor jedha jechuun xinnoo ishee sasalphisaa dhufu jira miti yeroo hundatoo hin taane qofaa jechuun qofaannaa siniin jedhu walfaan akkanatti roomaantikii fa miidiyaa irratti hojjechuu hin ta'u siireessiidhaan gaa'ila ofii xinnoo ishee maggaarrajaatti gochuun bareeda natu siniin jedha abshiraa isaanillee yoo didanii maakiin faallee yoo didan isin ganaa warri acha dhuftan gaa'ila keessa maggaarrajaatti yeroo hundumaan agarsiisa akka ijoollee araasii godha lib godha agarsiisa ijoollee araasii akkatti irra dhaaban xinnoo laf godhanii agarsiisu gaa'ila bara kanas yoo akkas goggoote malee hin barakatu seexanillee hin adamsiti budaan hin adamsiti miidiyaan hin adamsiti nasiniin jedhe yoo sana sinii barakata barakaan keessa sinii bu'aa siniin jedhe kana